Akkana keessa jiru. Jedhanii ani kan ani naanis. Eh? Utaalu dha. Maal? Maali yoo? Maali? Maali maali? Dhaabbata haa? Mataa nama dibana kun wallaahi waan kan jiru waan Ati jiru. nama mucaa. Maal ati maal siree? Ati mucaa nama maa akka deebisee? Maal yorre? Maali? Aboo abbaa ishee amma gartee moo qabne? Jaarsin jiru mana Haa. jaarsi wanta boo nama yaamee kutee maal manatti Ishee qotinni bira hin tattaisu. Wanta. Hajamaan hedduu jiraan gara nyaanatti. Namaaf fuudhee kutee itti beekta. Ayee. Halas kan rakkoon qabu Haa. boodaan gaddee biyaan jeen qaba. Haati gaara koma. Ammoo ta'es dura manaa beekti namaa yaamee itti beekta. Haa. Haadha manaatti jira mana alumaan dubbise walillee hin seenne. Halas ayyee rakkoon qabu hajee tumaan achi hojii bee. Baga deemte bara eega tokkotti mashaqqaan nu buutee moo. Maali? Manuma kanaan irraa baara tolaa isa keessanii maali? Inni jiraan yoo fagaadhe yoo hasalaa isa keessanii. Eega akkana yoo bara numaaf harkaa hundaan nu fiigee kayyeen irraa gabbaadha. Fayyaa qabaa waa akkas taanaa wanni namicha barbaannu hin jiru. Eega wanni jaallatee nuuf hin jirtu baay'ee. Inti fayyaa bira taa'u jira malee dalagaa dhabneetii miti. Akkana taanaan isa gartee itti deemnee ulaatti qollofnee takka biraa yaa'u wallaalle. Garuu nama akka kana jiru gidaara arbaa kanaa hunda cabsaniitu malee. Garuu bar bakka kanatti rakkoo ammaan tana kan namni irraa baa beeku. Beekadhu Fayyaa qaba. Fayyuma qaba malee Naam. wanni bira teenyuuf hin jirtu kan. Ajir. Yoo garuu ani gaa tarii gaa yoo gaa inni irraa baasaa akkam isin jechuudha. Bara inumaa kaan irraa baadhaa mana kana miijoo sodaadhaa maalii akkanni akkatti qabu miijoo nagar nuti mana kana siif abbaa mana kati hojii qaba itti dhiisin jeen Ayya. abbaa haadha manaa siif haadha laan beeku narraa kaa abbaa haadhaa ammaan tana Narraa gosaa laala. harkaa isa hin danda'u minaamina jechuudha harkaa isa hin dadhabnaan gaa akka goonu egaa amma asii dhuftee mere hangaree wal qabsurra jirraa inumaa lola jabaa jechuudha Ayya. inumaa eebba qabnaa asii rabbii darbee Dafee tumaan deebi'an hin turre achi. Agartee si lola jiru waan agartee jettee deebitee bare. Amma nama qabeessa qabaachuun waan gaariidha. Lolli hamaale darbiin. Bannarraa kaayee kun haadha ilmaanii qabee sorreessa maqaddaa hundaan nutumu jira bare. Maal dura maaltu maal ta'e? Hin beekan. Jiraatti deebi'e. Jiraatti dhufeen isaa kun maal beekan agartuu ciisee jira hoyi. Maaltu si fidee maal bartu naan jedhee. Hojiin maali? Hojiin maali? Ni deebitee? Ni deebite. Eessaan dhaga'oo asuma jiru gabbeet maal deebi'e? Iddoo jiru. Usuboo biyya wakati naa saniti. Ajaa'iba. Miyyoon ta'e kun odila. Biyyoon ta'e jirti taan gabbaanee finna qaba. Kama Maali biyyoon? eessa? Eh? Nama ta'e hin qabu. Eh? Kunoo biyyoon tana gaa. Tantayuuti. Kama? Tanuma xixiqqoon tokko. Tan malee taan eessaa finna doo maraataan kutee jirataniiti. Maatan qaba. Basawwan nama fayyaa qabu maraataa dhatanii. Namni fayyaan. Amma gurbaan inni garee miti. Hojii maraatee nu maraa jira. Maal jennaan? Bakka waan keessa. Natti naa seenaa kanatti naa seenaa. Akkam Naa seenaa sirrii hattee maaf mana an jirtan. Maal si jiru duuba maal si akkamii duuba? Telefoon irraa telefoonni bara nagaya dhaabbatee jira. Itti dhiisi telefoona. Telefoonii maal nagaa dhaabbatte ati baa ati ammallee hin deemne. Isin deemu. Nan nyaadhaa kam. Anu. Hin nyaadhaa. Awwa gurbaan guyyaan qabu guyyaa gurbaan. Gurbaan isiiteetii buusin kubbaa ofirraa gachiise amma kun jeeti. Abbaa Toofiq amma isa akka goonu amma nama karaa waanatti hime. Ayyee. Namni mala hedduu nama dhaa beekta. Awwa fayyaa rabbi si haa wannu. Namni amma cumasaa fayyaan gaafadhee beekta. Ayyee. Garuu amma isa akkanumatti itti dhiisaadhaa jee. Ayyee. Akkanumatti itti dhiisaadha. Hanga tokko haa bulu laalaadhaa jee. Ayyee. Wanni kun namni yeroo waan takka irraa waa ta'e yookaan aqliin mataan waan nama wanni Saddinni sammuu wal jijjiiramti. Garuu immoo isin irraa yaaddinaadha jechuu jira. Akkami? Haati gaba sanaan bani duraatti. Dirqamumaan jeen jaarsa dirqamuma barbaannaan jeen. Haala akka sanaan gaa rakkoon qabdu itti deemnee ilaallee jira. Yoo agartee nu haala kanaan karaa jiru taate sheeka hin xibinna. Takka jedhamu jaarsi manaa hundi dhufettee mire. Jaarsin jiru jaartii jira. Jaartii biroo seenee dawaan akka inni ta'a jaartiin yoo dawaan mataa jee dawaa garaan akka inni fidee dirqii wal goona. Laalaan laata baga dhiisan dura ta'isi antummaa yeroo inni nuti barbaannu jaarsa malee jaartii miti. Haati gaabbaa gartee jaarsi dhufe dawaa sun gartee bira gabchaanee fuuna. Fuudhuun duratti maal innummaa kunoo gartee haala kanaan karaa tokkotti itti fuuna malee manarraa kaa baa jedhuun nagee hafa yafa itti dhiibnaa miyyuu Irraa baanee yoo achi dhaqnee ol. Ni dandeenya. Maal rakkoo fuulatti qolomne biraa yaanti. Akka kophaa haa ta'u. Yeroo mana kana keessa deemee gidaaraan haasa'u. Akkam godhu akka biraa furmaanni biraan jiru bara. Akka goonu sun jedhama. Egaa. Isaa wajjin boo guyyaa rabbii dhaabbachaa Qabsoo oolee. qabaa ooluun. Gargoo lola mootummaarra hin jiru yeroo kakar tattaa jiru namni kaan. Teelebillee rabbatamtee nullee rabbatee. Maal rabbatee maal hambal. Isa baala. Takka na baasa mana kana. Ulaa maal qolloftan? Ati waan nama jibbite sun Annumaan fudhu si faan fudhu bari yoo. Nallee. Maali? Yaaboo. Maal si godhe? Nama tokko illee hin fudhan. Durbatti isa tolchitee hoftee bareeda. Ulaa nama tokko illee. Abaan taftisuma dhungatte. Ajaa'iba. Warraana kan nama goote. Homaa dubbaduu hin qaba. Maali? Maali? Akkam tura isaa jirti dhimma. Ammoo takka miyyoo hin finne kan rakkisu. Miyyoo finne maal ta'a maaltu maal ta'a. Takka irraa deemu Hayyee. na gubbaa isiin illee natti naasina. Na gubbaa hayyee. Haasaa nama hirriba dhabe jechuudha. Hayyee. Yoo miyyoon isa hin argamne hoo. Yoo miyyoon isa hin argamne hoo. Miyyoo isin. Yoo miyyoon isa hin argamne hoo maaltu maal ta'a. Kanaaf rakkinni rakkoon bakka jirtu. Yoo miyyoon argamte yoo miyyoon hin argamne hoo. Isin waa biyaa. Bakka isin duuti nama miilaan deemu nama umrii kana Bar waltee bidaa jirtu dachaa gartee yookaan soogiddaa yookaan waqtoo hin taane kaniifi achi keessa achi naaf daa jirtu kun nama gartee ijaa gurra qabu haa gartee harkaa miila qabu ni deema ilmi namaa kun yoo achi keessa yoo fidaa ta'e deema achuma teessee seeti mosoo guddaa ta'e ta'e deemu warra afaan duraa ta'utu naa keessatti hoona kee kan gachiisu nurraa. Alam gachiise. War dubbii biraa jechuudha malee maal ta'a. Itti dhiibbaan ni dhoofti jedha amma nu dhiibu jira malee inni kun kun kana laata. Harkuttee jiraame maal yoo ta'e kaan kaasan jedhame yoo inni fuudhee mee miiliyoon tun guutuun baasee guddaati moo waqtoodha waqtoon tun hangaan hojii butaa anaa teessu jeetee as nu bira dhiise. Wanni kana wanni dalagu jiru. Haasofni kana Hin jirtu gaafa bira. Bira na biratti. Miiliyoon yeroo miiliyoon dhamaafee kaawwalleenu biraa Maal taate. Duuba akkana gurguratan duuba misee. Akkana gurguratan duuba. Amma gattee ta'e xiqqishoo teenyeeti adeeroon haa dhufu waan adeeroon siin jedhu laala. Haa kana Maal adeeroon? Adeeroon maal? Adeeroon Adeeroon adeeroo waa hojii ta'a. Adeeroon adeera gaa. Adeeroo. Adeeroon karaa shadii matarra sirra deemu. Adeeroon adeera dhufee waan inni siin jedhu isaan wal jaasoftanii wal dubbattanii akkasii walii galtan. Achi booda nuti wanni adeeroo isaan akka qaba. Achi booda nuti wanni asin duraa hin jiru siif adeeroon kan naan. Adeeroon biiraa dhufe. Biiraa dhufe adeeroon. Biyyarraa dhufee asi dhalatee nuti maal beena walumaa laalla haguun dhufa waan dhufuun. Waliin maal lalle? Hayyi. Adeeroo kana adeera kee haa gartee abbaa kee jira dhalate ta'ee fi kasa wallaa nu dhufe ta'ee waggaa dhufe dabaa qaxxabaatu. Egaa Osoo nu cunquun ta'in. Egaa nu cubbuu kan ta'in akkasii wajjin isaan walii galtanii oguu siif inni afaan tokko dubbattan akkasitti nuti. Waggaa walirraa faamtan jidduu taala. Utaallee nuti oguu ispaaltiidha jirra. Khalaas. Bakki itti dhaabbannu hin jiru. Maa salaama. Akkana Akkatti hoo. Maal walii gara walirraa faama maal? Maal? Atamma afaan. Yaada walii galtan siif inni gaafii deebii hojii gootan. Yaada hamma walii gallee yaada hamma hojiinneen. Eenyu inni maal narraa barbaadu? Nabii haa isin beeku. Wal bartan kan namni wal Kan baraa namni hin Karaa isin irraa qaba takka karaa isin irraa qaba. Barama wala mana hasa takka filadha. San diddanii egaa. Takkaan bishaanuu nu filanna. San diddanii egaa. Karaan ni jira karaan akkan itti firraa sin dhooguti. Kabajaan narraa baa deema mataa nu gusina ulallee narraa bana. Ulaan irraa banaan akkami ulaan maal banamtee dhiiftee eessa dheettee ulaan banamte? Asirratti. Yoo ulaan banamte eessa deemta? Egaa ulaan banna oguu ulaa bannee ulaa booda maaltu jira? Min deema gaa waan tokko ladhaa. Atamma ulaa kana yoo banne nu lamaan kana silaa baatee fiiguu abdii biraa qabdu moo kami? Abdii mana qabnu wallaahi waan kan jiru waan Ati jiru. Maal dhaqee maal si dhaqe? Ati mucaa namaa maal akka dhabdite? Maal horre? Maali? Aboo gattaa adeemu. Kara tokko. Karaa takka gadi yaanu mana kana akkam goote? Boo afaan kana kan Een baanu. Taabaa mana kanaaf fayyadu. Rukkoo hin baas. Aboo isa yaana mana. Rukkoo hin baas. Itti eeggatu Haabaa. Hin baanu. Hin baatanii. Maal rakkinni? Duuba maal karaa mataa ana muktanii jira. Nuti barbaachisaa taanaan manni mana keetti siif haadha mana keetti waliin dhiibnee yaana nuti maaltu ni jira. Ammaan taphachuun fadhamu qablee taphachuun bara. Isin uftanii cinqeetti uftanii waan sheekaa fi atiir. Maal isheen? Isheen tasheekaa malee tokko walii taphadhu waa banne isa kuma qabaltee taphadhu fedhe malee. Sheetaan. Bar sheexaanaa si guutu si guunnaan lakkana godhatana si qabee laal dubbachuu si dhorkii kanatti nama Sheekha kana maqaa dhoonan akkatti lolu kan. Sheekha maqaa dhoonan fara kana. Oguu dubbata oguu kanatti waa maqaa lama kana utaalame. Dubartuu laal. Bara kanatti heeyaamu jiranii risaalaa barreessanii fi. Gubbaa si gabbarreessa immoo. Gubbaa si gabbarreessu jiranii. Maaltu? Risaalaa si miseejii si buufuu jira moo maali? Telefoona hiyaan barre maal kana barreessa. Yaani bar risaalaa toora samii jira beektaa? Telefoona ni qabdaati. Telefoona maal fi qabu telefoona? Moo telefoona kam jettee moo? Nama inni ta'e intala sana kannite. Isaa fuula isaa isaa ta'e. Ana. Isa maaltu fuudhe mijjoodhaaf kannite mijjoo akkati mijjootu sana Ni isaa. hate walaa telefoona hiyya. Ammoo. Telefoona qabdaati. Ansumaa bar telefoona qabu na Takaa gargaara. itti mana beeksisa. Hattu walaa. Anga badheenya kan yoo inni gartee namaa tola oolte akka malaa galannee kan isin deebi'aa jiru. Ani sumaa telefoona qabu na gargaara. Mee telefoona qabdaa? Kanneen intalaaf kanneen tiriisa. Waan taltee. Tam tenne. Eh? Tam tenne. Fireentii moo jaartee ta'e akkana barbaadu jirtu maal tolmaa tunu. An fedhan giddinii siin jenne miyyoo fiduu baattu karaan kee qabudha. Miyyoo takka hoo miyyoo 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 ta'e namni laala lafa sana darbin. Isheen telefoona kana ta'e. Wow inni qaqqabe. Us us laayina akkati. Hai bai. Eessatti hin ba'a? Har tokko hin ba'u. Isa Gachiisoo woo kana yaadu deemu gachiisoo sirraa. isa bitee Dubbii rabbi koofeetu dhuftee hawaasa ofii. Yaa gurbaa. Akkin jedhu. Akkuma mudannoon akkana akkana jettee hin beekan. Anamma inni irraa baay'ee gajees. Gurbaan kun fayyaa qaba. Wanni nuti irra tatteenyuuf hin jiru. Maal ittiin fayyaa qaba? Yaa nuree. Anonnis jechuu barbaada. Aye. Isaa fi haadha mana isaa Ah. walitti dhiifnee Duubaan. jidduu isaanuudhaan jaallu. Duubaa silaa kan inni deemna. Silaa kan inni deemna. Isin akkamitti akkatti itti dheeyitanii Isii tanaaf. Duuba irraa baay'ee Ilmaan kana Narraa baan jee bara. Wayi isin qofti narraa baa jirti takka anuma akka inni itti jenatti baasan gartan. Narraa baan. Biraa masila. Maal jechi baasonni jechi baasonni jiru. Narraa baan. Maraataan jaartii fi ilmaan wallaalu jedhee horii hokkamtee illee. Namni wallaalu. Namni wallaalu. Ilmaaniif jaartii wallaaluu jedhan. Ati maal sun laaluuf hin qabu. Haala naa gidduu taalaga. Nuti jidduu yoo utaallee hoo. Danda'ama. Naan ajjeesu yoo. Hangaa bakkeena shakkanii beektaa. Akkamis si jeessa si ajjeesu. Yoo gartee abbaa biraa yaane ilmoo xiqqoo tanaaf isii fi ilmoo isaas naa yoo waan malee irratti hojjete garaan hin danda'u sheenaas nurraan baatu garuu isa kana jechuudha bira xiqqoo teenyee takkaa kalaas akka malaa jechuudha godhuu shee amma san laallee silaa waa manaa hun jiru yaanime Manaa hin jiru. duuboo Garuu yoo narraa baa namni tokko mana isaa taa'uun bara. ni ulfaata. Ni ulfaata. Beekadhu wayitee hoo akhirama. Faanni irraa baa deemee taa'ee kan nyaata jibbee dibeera. Anamma akkana keessa jiru. Yalla ni ani gaarii ani naanis. Utaadudha. Maal? Maal yoo maal? Dhaabbata haa. Mataa nama. Hai. Moo dhaabbata hawsi. Awwatii awwatii afaan namicho. Hai. Ol deebi jitaa. Eh? Ni ba ol deebi haa. Dheen lafa gidaarri maxxansa gurbaan. Yaa gurbaa yaadana haa. Haati nini. Biddeen ma haa. Beekaa. Nini bila haati Ammoo biddeen maxxansa. Eh? Sinyaadha. Dhaabbata mee. Sinyaadhaan jeera. Anganaa bitta asitti deebi. Ganaa bara. Nyaata. Biddeen na yaa haraa. Laqee. Ni ba hoto deebi jee. Haa bai. Ni. Kabajaan bai haa bai. Ni ammaan ba. Ammaan ba. Ammaan ba. Khalas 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 ni khalas. Ni khalas ni khalas. Ol deebi gattaa yeroo. Ayo hoto ni bana. Mataa nama gubtan. Hoto. Mataan inni isaa buusan jiru. Hoto. Haa gattaa jiru agachiisi. Ayo ajiis. Asumaan taa'e. Maal yoo girgiriin akkanaa kolkolu. Garaachiisa na ta'e. Isin dhawu maal isin dhawa. Asitti.